Hermeellaan maatii Abiraamiitiin simatamtee Buziyyeen akka isa faana taatuun barbaada. Abiraamii itti badee yookiin immoo dabbaramee isa arguu inni fedhu jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan subscribe, like, comment gochuudhaan jabeessaa isiniin jedha. Egaa haa ta'uyyuu malee dhuftee Buziyyeenii wanti ta'aa jiru Ruutaan gochaa jirtu baay'ee waan nama dabbarudha. Yeroo darbee Buraanii hin balleessine hodhu filaashii jedheenii itti kennee haala sanadhaan gammadaa turte. Osoo ta'es lammata irratti hojjechuuf akka ta'edha kan naa galee. Har'a garuu dirqamee iddoon itti argamuu hin qabneetti argamuu fedheera. Yoo waan barbaadan naan jettan homaa tokkoyyuu natti hin fakkaatu. Ani garuu nagaa obboleessa kootiin barbaada jette. Egaa kana gidduutti jechuudha Hermeellaanis hin dhuftee yeroo ishiin dhuftutti akkamiin nagaa wal gaafatanii yeroo dheeraadhaan booda yeroo baay'ee si argachuun fedhan ture. Si argachuu garuu hin dandeenye. Har'a garuu kaniin barbaadu yoo jiraateera ta'e Abiraamiidhaaf dhiifama gootee akkati wajjiniidhaan jiraattuun barbaada jetteeni. Anaaf wanti kun haaraadha. Yeroo biraa gara Ruutaa taatee badiisa koo malee gaarummaa koo dubbattee hin beektu gaafa ishiin jettuun dhugaadha. Ani kan balleesseen balleessiteettan jedhaanii guutumaan guututti osoo sirreessanii waliidhaan jiraatanii wanta gaarii ture. Isaan immoo sirreessuu hin dandeenye. Isa kanaafiyyuu gochaan ishii nama goote keessumattiyyuu nama dabbara jennaan isa ishiin kana irratti taasifte qofaa fi wajjiniin ta'ii naan jettamoo maalidha jetteen jechuudha. Ani Abiraamiidhaan nan jaaladha. Eeyyeeyyuu miidhamasaa hin barbaadu. Amma garuu kan inni narratti taasise hangana kan hin jedhamnedha. Ani dhugaadhumaanin isa jaaladhe malee faayidaa irraa barbaadee miti. Waaqaaf haa galatu waan hundumayyuu guutuudhaanin nan qaba jettee jechuudha. Egaa Ruutaadhaanis nuti si jaalanna, si kabajna. Mucaa gidduu keessan jira. Mucaan keenyadha, dhiiga keenya waan isa barbaachisu hundayyuu in taasisnaa dhagaa kanii ishiin jechaa turte jechuudha. Atis immoo nan jaaladha jetteetta. Erga nan jaaladha jettee maalidha ree? Inni garuu keessa isaatii simmeetii sii qaba ta'u simmeetii siin qabu ta'u hin beeku. Kaleessas immoo isaan wal barbaadu turanii. Har'a immoo kana kun caalee rakkoo guddaa keessa wanta ta'amne wanta yaadamnetu ta'aatoo jira. Isa kanaaf achi keessa immoo akka obboleessi koo turuu fi akka achi keessa jiraatu matumayyuu hin barbaadu. Isa kanaaf wanta jiru hundumayyuu sirreessitee akka wajjiniin deemtu. Anamma waliin jiraadhaa siin jechuu hin danda'u. Garuu akka hiriyaa tokkootti akka wajjiniin taatu nan barbaada. Osoo naa mijate osoo naa ta'e otoo sinirraa fageessee qophaa isaatti yaada isaa sammuu isaa ofitti deebi'ee baay'ee bareedaadha. Garuu immoo waan hin danda'u miti jechuudha. Egaa kanarratti Hermeellaan ani isa kanaafi homaa tokkoyyuu wanti ani taasises hin jiru. Ani immoo dhugaadhumaadhaan keessa kootiin isaan jaaladha. Kaleessa waan baay'ee waan irratti taasise waan baay'ee waan irratti godhee fi har'ayyuu immoo diduun koo dhiifama isaa jireenya koo keessaan xaragee isa baase yookiin immoo isa jibbe osoo hin taane inni lafa naaf hin qabu yookiin immoo wantoota keessa jiru keessa dhaabbachuu hin danda'u. Isa kanaaf malee wanta biraaf miti jetteen jechuudha. Yeroo kanatti immoo Buraanii ati yeroo baay'ee nu argite Ruutaan sirriidha. Ruutaan waan gaarii hojjatteette. Abiraamiyyuu akka nama obbolaa hin taane tokkootti isa dhiibaa. Gammachuun isaa jira. Jaalala asii qaba gaafa siin jennu lakkinuun jettee haala sanadhaan nu dhiibaa turte. Hermeellaa duwwaa osoo hin taane anaaniyyuu jiraan rakkiseetu jira. Isa kanaaf dhugaadhuma laphee keerraayii jennaan eeheyyuu. Garuu immoo wanta isa sichii dhufu ta'uudhaafis ta'u itti alaafinnatii hin fudhadhu.
Alaafinnatti itti fudhachuu komiti. Lafa isin balleessitanitti balleessitaniitu jedhee nan dubbadha. Garuu immoo inni kana dura jireenya Ruutaa sana keessatti Abiraamidhaan mudate akka deebi'ee lafa kana keessatti jireenya kana keessatti isa mudatu matumayyuu hin barbaadu hin fedhudha gaa'ii. Isa kanaaf egaa Buraan akka inni jedhe kana dura atis ishiin gaarii miti ishiin jireenya irratti galtee jettee dubbachaa turte gaafa inni jedhuuni eeyyee ani kan akkasiin jechaa turee fi osoo inni gaa'ela keessa jiru akkasuma dubartiin gaa'ela keessa osoo namni tokko jiru yeroo dhufee waan jibbinuuf jecha waan baay'ee siin jedheera waan baay'ee sii taasiseera isa kana waan hin kaadu tokkollee hin qabaadhu amma immoo Abiraam bilisa waanta ta'eef Bakka fayyaa baay'ira waanta ta'eef jetteen jechuudha. An akka kiyyatti itti yaadu isa kanas jechuudha. Maaliif jennaani hin galle biraamaayyuu Abiraam Ruutaa bira irratti hafa jechuudha gaa'ee. Wanta kanammoo walii galanii irratti dudubbachaa waanta deemanii fi akka inni wanta Ruutaa fi isa gidduu jiru hunda isaa akka inni fixatuuf taasisuu danda'u jechuudha. Buziyyee amma hin dhagaa Abiraam jedheen ayyaada hani jechuudha. Garuu Ruutaani gaa'ela ishii dhabuun ishii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Ana dokumentii keessan ilaalan kolfaa olee gaa'elan taatutti daareen ta'u kanaa booddee nasin jettanii jechuudha. Dhugaadha waggaa tokko muluu bulbulamee jechuudha. Soo guyyaa gaaf tokko waanuma gaarii tokko keessaan argin jechuudha. Kuni humna ol namayyuu taasisayyuu jechuudha. Egaa doolaaruma san irraa argatantu san jabeesse fakkaata. Kana gidduuttis Buraan si'isii galee maannaati Ermeellaan nama gaarii ta'uu ishii hubattee bartee dhuftee too jirta. Warra karaa kee ta'anii obboloota kee warra ishii balaaleffachaa turan warra qubatti qabaa turan hundumattiyyuu akka ishiin gaarii taate akka simattan itti miidheenii ishiinis immoo dhugaadha jechi kunii fi yaanni Buraan dubbate keessa koo jira ture. Namni hundumtiyyuu akkanani wanta gaarii hin taaneetti ani edda Ruutaan jette wanta kana taasiste booda mitani kan hin jaaladhe durumayyuu nan jaaladha jetteen jechuudha. Ni galteetti dubbe achirratti jechuudha. Isa kana dhaniini baqqaayii rakkoon hin jiraatu waan hundumayyuu sirreessina jedhe jechuudha. Buraanis hin araarsinaani atis isaan haasofsiiftee dhufte inni lakkisaan hin haasofsiifne safana waliin hin gallee jetteen jechuudha. Abiraam immoo jechuudha dhaqee jira kunoo akkuma argitan jechuudha. Suuraa kanas irratti Ermeellaa biraa sana dura garuu Ermeellaadhaan baay'een gaddisiise baay'ee natti gadditeetti wanti nani taasise wanta gaarii hin turre garuu immoo dirqama natti ta'eeti uma gochuu hin danda'u amma dhiifama ishiidhaa godhee yookiin immoo dhiifama naa gootee waliin akka jiraannu karaa keenya irra buuneedhe yeroo inni balbala rukututti jechuudha nama haaraadha jechuudha. Mucaa bareeda wayiitu balbala jalaa saaqee gaafa inni jalaa saaquu egaa maal Ermeellaan hin jirtu jennaan jirti keessa jedheenii obboleessaa ishiitidha miti jedheenii jedhee nagaa wal gaafatanii eenyu jedhee maqaayyuu maqaa dhayaa jechuudha. Achi booda waamee gaafa inni dhufu ammatti ittiyyu akka yeroo darbeeyyuu miti jechuudha. Kaleessaa in dhiiste manatti sila dhufeef jettee ta'u amma immoo maali dhaga'u Ermeellaan nama baay'ee bareedaa dhufte dhugaa dubbachuuf ispoortii hojjette natti fakkaate ispoortii hojjechaa jirte shooxee taate. Achi booda maal hojii dhufte mana jennaan bilbila siifan bilbila nanna jalaa hin kaastu natti inaasoftu jennaanii umaan barbaachisu jedheeni kaa maali dhareetii ingaa wanti hundumti isaayyuu gaafa ishiin jettuun ta'uu hin qabu waan hundumayyuu sirreessineetu waliin jiraannaa jennaan ati sirreessitee jiraachuu hin dandeessu yeroo barbaadde baay'inaan jetta yeroo barbaadde galinaan jetta yeroo tokko lama sadii jireenya kee keessaa na baasteetta haala sanadhaan jennaan waan isaan na gochaa turan waan isaan na irratti taasisaa turan argiteetta faayila sana qabataniiti bilbilallee koomentii yookiin immoo miseejiillee deebisuu hin danda'uun ture waan baay'ee na taasisaa turanii miidiyaa fuulduratti kan hin haasa'amnedha jechaadha kan inni jiru jechuudha. Abirahaami reebaniitumayyuu cagadaniitumayyuu isaanuu erguun isaanii waan hin oolle kan dubbadhu jedhe miidiyaa fuulduratti egaa maal akka ta'e hin beeknu garuu ishiin immoo hin fedhuudha kan ishiin jette ifa manaa godhi baqqaayii sila na
aarsanii yookiin immoo dirqamaan sila na gochaa turaniif malee ani iddoo guddaan sii qabaa ati qajeeltuudha yeroo biraa naan dhiifama siin jedhu dhiifama naa goota daftee amma maaltu si jabeessee naani bakka ammaa booddee mana kiyya keessan jira of jabeessee waan hundumaanuu akkan dhaabadhu na barbaachisa nama hin qabdu jettaniitu akka barbaadan na gochaa turtanii injiraatamaadha kan ishiin jettee jechuudha jireenya mataa keetii jiraadhu naan egaa obboleessi jechuudha baay'ee kan hin dinqisiifadhe tokko anisin bira ture jechuudha anisin biraan deemaa tokko ta'aatii haasawaa walii galaadha kan inni jedheen jechuudha yeroo kanattis ishii qaqqabatee ofitti ishii qabee bakka waliin haasawuu barbaadeera ishiin garuu ishii hin jenneen jechuudha hin beekas immoo akka ishiin isa jaalattu wanta ta'eef suurri mana keessatti fafannifamee jira malee osoo dhugumaan bakka hin barbaadu hin fedhu jettee suurota kanayyuu kaasuu ni dandeessi turte inni illee akkas jedhee jechuudha gara dhumaarratti ati keessa keetii na jaalattaa laphee kee keessa nan jira osoo nan jaalanne ta'e suuronni kun maal asii godhu turanii maal asii fuudhu turanii kaasta turte isa kanaaf yeroo qabduttiyyuu fayyadamuun si barbaachisa yeroon isaa darbeera taana wanti hundumtiyyuu sirrii hin ta'u boru guyyaa biraatee jechuudha asirratti Abrahaam akkas jechuun sin barbaachisu ati ilma dhiiraati ilmi dhiiraa utubaa manaati utubaan manaa immoo jabaatee dhaabata sirritti itti xaqaxaqamee sanarraadhaan kan ka'ee jechuudha dameen itti rarra'ee mana jabeessee dhaaba jechuudha ati jechuudha jireenya jiraachuu yoo barbaaddeetta ta'e wanta itti rakkachaa jirtu kana wanta si guuguttutaa jiru kana hundumayyuu ofirraa ciriitii ofirraa gatiitii jabaadhu qaxxedhi dhaabadhuutii wanta jireenya kee dhugaadhaan jechuudha adeemsifadhu ilmi dhiiraa jechuudha gara laafummaan inni akkattiinis gaarii miti maaliif jennaan allayyaa si buusa boru lubbuu keeyyuu si kennisiisa jechuudha si galeera namni yeroo hunduma akkasitti taphatuuf karaa hin baniin anatu siin jechuu jaaladha egaa isa kanadha jechuudha obboleetti ruutaallee jechuudha Abrahaamittis ruutaattis ajaja dhaamtee turte jechuudha na kan finne viidiyoo jechuudha ruutaan hin balleessite osoo hin taane jette dibbinni gootee balleessite jette eerduu jedhee jechuudha hin balleessite maal hin balleessite ni jette jechuudha inna daanii kan jedhamu jireenya kee keessaa atattamaan baasuu qabda jetteen jechuudha ishiin maal baaste xiqqoo isheenaa turan isaan wal fuudhuun isaanii wal fuudhu Abrahaamii fi Hermeellaan gargar hin ba'an iyyaadamu karoorri daanii karaattaafe yaani diinni qopheesse jechuun hammana siniin jechuun jaaladha isa kanaadha egaayii ishiin garuu hin diddee kottu baanee shaayii dhugaa yookiin immoo buna dhugaa waliin haasofnaa daqiiqaa 10 jennaan hin bahu mana keessaa jettee obboleessis immoo dirqamaadhaan fuutee hin baatu wanta fedha isheetiitiin ala kinumasumatti dhaabbadhaati haasawaa taa'ate haasawaa innaan hin dhiphisin hin cannaqin jechaanii ture jechuudha isa kanaaf ati jedheeni wanta dogoggora kaleessa dogoggorte ammas dogoggoraa jirta wanta ta'eefi dhaabbadhu wanta kanammoo dhiifamachuu kee qofa osoo hin taane hojiidhaan itti agarsiisedhe kana ta'uunsaa immoo jaalala ibsiifi Abrahaamii sin jaaladhaan jennaniin Hermeellaadhaan ammayyuu jechuudha kennaa wayii kenniif bakka dhiifama jedhiin ofirraa bu'iitii sana booddee bakka abboo bakka maal oma rakkoon hin jiru kan sii ta'e bira jiraadhu kan sii ta'e iddootti nan boqodhanaa rafachiifti kan kooti jettee jechuudha ishii wanyanya jettee oduu ishee odeessitu dhiisati warra si doorsistu dhiisati dubartiin sin doorsistu maa tokkoyyuu wanti ishiin fiddu waan hin jirre akkas dubartii yeroo hin jedhamu meerii jechuu kiyyadha meerii ruuttaa mitan kan hin jedhamu azala mudhuttanii mudhukeen irraa kaatu sini haala kanadha kaasiniin jechuun jaaladha ijoolleen Oromoo jechuudha waliin abaarina miseeji kana argeera komenteerat wala baartu jechuudha maaltu sinni bejecha maaltu sin shakkare ani men beeku ruuttaa hin beeku Hermeellaa hin beeku Abrahaam jechuudha garuu namummaa isaaniitti dhani irraan hojjechaa jira mi'aan hojiirraan hojjechaa jira ani indee